Dhaggeeffattoota keenya walitti deebinee jirra. Obboleessa keessan har'aa qormaata C++ hojjechuuf dhufeera jechuudha. Isinis akka abdiidhaan na eegaa turtan shakkiin qabu miiseejii koomentii jalatti barreessaa turtanii. Har'allee gaaffii garaagaraa hojjechuudhaaf qormaata yuunivarsiitii 3 walitti qabnee isiniif finnee jirra. Kanaaf nu duukaa bu'aa hamma dhumaatti nu hordofaa isiniin jedha. Qormaatota final exam question bank dha jechuudha. Collected organized from past exam Jimma University, Bahar Dar University, Astu University, Adama Saayinsii Teknooloojii jechuudha. Qormaatota kana sadan har'aaf isiniin hojjedha. Qormaata University biraa immoo yeroo itti aanutti isiniif hojjedha jechuudha. Kanaafuu akkuma asirratti argitanitti bifa bareedaa ta'een qormaata kana gaaffii fi deebii isaa wal duukaa isiniif qopheessee jira jechuudha. Kunis kan inni agarsiisu maal isinitti fakkaate? 7 question type dha, 23 slide dha, multiple choice, true false, output, code writing, fill blank qaba jechuudha. Kanaafuu kana hunda isaa hojjettaniitu taanaan na amanaa gaaffiin kanarra cimu hin jiru jechuudha. Kanaafuu kanammoo hunda isaa hojjechuuf dhiisuu keessan kan argitan asumattidha jechuudha. Kanaafuu let's go man. Multiple choice question slide 3 true false question slide 8 output tracing question akkuma argitan slide 9 warra kanadha jechuudha. Multiple choice question inni jalqaba which control flow statement is represented by penny keenya fudhannaa jechuudha. Penny keenyaan hojjechaa deemna jechuudha. Which control statement is represented by diamond decision shape flow chart jedha. Diamond dhaan kan bakka bu'u kamidha jedha jechuudha. Kanaafuu mee ilaalla. While loop jedha. Do while loop. Eshi din if statement for loop. Warra kana if statement for loop. Warra kana akkuma argaa jirtanii warri kun rectangle beektu. Rectangle process dha. Process gochuufi process dha. Akkasuma ovali maalifi start fi end dha jechuudha. Start fi end dha. Osuma jennu telegram keenya join godha. For loop beektu ka. For loop decision dha miti. Kanaafuu asitti if statement dha. If statement ni if jenne x in greater than y. Kun decision agarsiifte jechuudha. If x in greater than y gaafa jennu if statement in decision dha yookiis immoo diamond decision dha kan isheen agarsiistu jechuudha. Inni kan biraa gaaffii lammaffaadha. Gaaffii lammaffaan maal jedha isinitti fakkaate? Akkuma isin asirratti argaa jirtan ishee kana reejii keenyaan barreessina. Gaaffii lammaffaan is talk about in all loop type the loop action may never execute at all. Which loop type is exception? Kan armaan gadii keessaa maal kan ta'edha? The loop action may never execute at all. Which loop type is exception? Osuma exceptionii kan qabu. Osuma at all yookiis immoo hundumti isaa yoo execute ta'uu baate exceptionii kan qabu kamedha? While loop, do while loop, for loop, din immoo all execute at least once jedha. Kanaafuu kam ta'a? Akkuma isin argaa jirtan do while loop dha jechuudha. Do while loop ni osoo dhuma execute ta'uu baate iyyuu al tokkicha at least waan maal ta'a? Execute ta'a jechuudha. Do jennee beektu. Do jennee seenne see out final exam jettanii asii while sanee 19 haga sanee 19 ta'etti final exam dha odoo jennee odoo kuni soba ta'eeyyuu kun al tokkicha execute ta'a ni bahaa jechuudha. Maaliif do jedhee seenee
sarara kana baaseet dhufee conditionii kana check godhaa jechuudha. Kanaafuu al tokkichayyuu exceptionii qabaa jechuudha. Kanaafuu isin kana beekuu qabdu. Asirraa akkuma argartan kana beekuu qabdu jechuudha isin. Kana salphaadhumatti beekuu qabdu. Differensiin isaan qaban differensiin for loopii, while loopii, do while loopii qaban viidiyoo irratti isiniif hojjedheera. Kanaafuu do while loopiin exceptionii qabaa jechuudha. Gaafiin kanarra jiru gaafiin kanarratti argamu maalidha? Int I j equals to 20 for I equals to 0 I less than j I plus plus I less than j I plus plus kan jedhu kanadha jechuudha. Asirratti laala gaafii kana I digdama irraa ka'a. So maal jedha gaafiin keenya? How many times in the loop printed when I goes from 0 to j minus 1 j 20 yoo ta'e skipping even I i'n gaafa evenii ta'e irratti darbii jedha. Kanaafuu kam ta'a jedha deebiin asirratti walumaan kan laallu ta'a jechuudha. Asitti hojjenna. Int I is equals to 0 j is equals to 20 jedhee j is equals to 20 jedhee for I equals to 0 I less than j minus my for I equals to 0 I less than j minus ni seena for loopii keessa seene maal godha? Akkuma isin asitti argartan if qaba continue dha jechuudha. If I modulo operator of 2 equals to 0 maal ta'a? Continue dha. Skip godhi see out in the loop here. See out in the loop. Kanaafuu kamtu print ta'a? Kana mee loojikii isaa tokko lamaan ilaallu. Loojikii isaa asirratti tokko lamaan ilaallu jechuudha. Ishi I'in 0 dha. Eeyyee. J'n immoo 20 dha. Kunoo j minus dha. Kuni conditionii keenyadha. Kanaafuu kun jalqaba check ta'a. Deebi'ee kun lammaffaadha jechuudha. Deebi'ee statementiin kun sadaffaadha. Erga statementiin kun hojjetame arfaffaarratti ishee kanadha jechuudha. Arfaffaarratti ishee kanadha. So erga kana ta'ee I'in 0 dha. I'in less than 20ti. Eeyyee dhugaadha. If 0 modulo operator lama dhugaadha. Skip godhi. Kanaafuu 0 irra ceeraa jechuudha. 0 hin baafne printing goone jechuudha. See out in the loop kana skip godheeraa jechuudha. Amma hin baane. Loopiin kun hin baane jechuudha. Ish. Nextitti ilaalama. Nextitti jeen qannaseeraa jechuudha. Jeen qannaseeraa. Kanaafuu isa kana erase goone j bakka jiru keenya ishee kana I plus plus goonaa jechuudha. I plus plus osoo gootanii ilaala. Jeen 20 dha. Ish. I'in 2 dhaadhee soba mitiirra skip godha. Ish. I'in tokko guddateera. Tokko less than 20ti dhugaadha. Kanaafuu tokko modulo operatorii sobadha. Kanaafuu sobadha. Kana seenaan ni baasa. Continuuni skip even value dha. I'in 0 2 4 jedhee aga 18 ta'utti jechuudha. Kanaafuu odd paartiin meeqa ta'a? Odd paartiin meeqa ta'a jechuudha. Continue jedhee continue kana irra utaalaa jechuudha. Alana garuu paartii kana hin hojjetu jechuudha. Odoo paartii kana hin hojjetiin nextitti paartii ishee kanaa baasaa jechuudha. Paartiin ishee kanaa immoo warra oddii lakkooftu jechuudha. 1 3 akkasitti 5 7 9 11 13 15 warra lamaaf hiramuu hin dandeenye 17 19 warra kana 0 dabalatee 0 illee ni hiramu. So 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 jechuudha. 10 ni ta'a jechuudha. I plus plus gaafa ta'u. Gaafa I plus plus ta'u deebiinsaa 10 ta'a jechuudha salphaadhumatti. Eeshi.
which one of erase goonuu ishee kana which one is not correct function declaration. Function declaration keessatti kamtu dogoggoraa jedha. Function declaration keessatti kamtu dogoggora. Long find the area, long length, long width. Kuni maalidha? Dogoggora? Kuni sirriidha jechuudha. Find the area. Esh, kana naa qabadha. Inti find the area kun sirriidha. Void print message sirriidha jechuudha. Kuni maalidha? Data typing qabu jechuudha. Yookiin immoo return value. Return value qabu jechuudha. Return value qabu. Esh, next dha. Asitti isiniif hojjechuuf ani rakkoon qabu. Telegiraamii keenya join godha. Telegiraamii keenya join godha. Isin fayyada. Materiaalii kanas achirraa argachuu dandeessu waan ta'eef jechuudha. A function that invokes itself is called what? Recursive function. Functioniin mataa isaa waan maal jedhama? Recursive function jedhama. Built-in functioniin duruma kan development idea keessatti argamudha jechuudha. Yookiis immoo gaafa sistemni built ta'ee dhufu warrumti C++ create godhan kan keessa kaanii fidanidha jechuudha. User defined functioniin immoo functionii isin ofii keessanii uummattanii itti fayyadamtanidha. Gaaffii lammaffaatti yoo jeen variable declared outside any function has which scope. So bakka barbaadanitti outside of any function has which scope. Local variable so jechuudha. Limited is miti. Kanas miti. Correct answer. Which valid function is name? Valid function name C area. Find number gaaffii qaba. For durse lakkoofsa durse else bultiin dha. Kanaafu A is correct answer. Where does execution of C++ program start? Kana salvaadha. Ijoolleen taq gootanii deebistu jechuudha. For inti A size yoo ta'e. What does A size of -1 ++ jedha do jedha hojjedhuudha. Eshi increment array size by 1 kana jechuun maal isinitti fakkaate? Kana jechuun salphaadhumatti fakkeenyaaf value asumatti isiniif hojjedha. Fakkeenya raise eshi salphaadhumatti value array tokko isiniif fudhadhe. Let us take the value of array. Arrayn tokko value isaa meeqa? 5 qaba haa jennu. 5 qaba tokko 2 3 4 5 5 qaba haa jennu. 5 qaba haa jennu. So plus jechuun maal jechuudha? Tokko irraa hir'isiin waan biraa miti n 4 ta'a jechuudha. Wanta biraa miti. Tokko irraa hir'isii jechuun n 4 ta'a jechuudha. 0 tokko 2 3 4 5 dhufti. Plus sun maal agarsiisti? Value 5 ishee kana tokkoon dabalti 5 gara 6tti jijjiirama jechuudha. That is correct answer jechuudha. Suni deebii sirrii ta'a jechuudha. Kanaafu increment last value by 1 kan jedhu dhugaa ta'a jechuudha. Given a double pointer p which is valid operation. Kamtu valid operation idha? Kamtu valid operation idha? Pin 5 minus p dha. Eshi y pointer immoo si'a tokkichan sin ibsa. Y pointer si'a tokkichan sin ibsa. Y pointer si'a tokkichan sin ibsa. Pointerini pin equals to 5 dha gaafa jennu laala. Isheen kuni value p ti. Value jechuun value inni qabu jechuudha. Pini memory address 1000 irra jira haa jennu. Memory address 1000 irra jira haa jennu jechuun PC keessan keessa computer keessan keessa lakkoofsa 1000 kan jedhu address analogy isaa fakkeenyaaf address manni keessan address mataa isaa qaba. Addressiin keessan 1000 haa jennu jechuudha. Mana keessan keessa namni keessatti argamu yookiin immoo waan mata'e fudhattanii value keessatti argamaa jechuudha. Kanaafuu address 1000 kanarra 5 taa'ee jira jechuudha. Waan value fi address isinii galeera. Value fi address fixaniitu jechuudha. Kanaafuu value fi address erga fixanii booda pointer p odoo jenne pini address kanaa kuusuuf fayyada.
adireesii kanaa kuusuuf fayyada. Pointer piin immoo value isa adireesii irra jiru kuusuudhaaf fayyada jechuudha. Pointer piin immoo value isa asirra jiru indicate godhaa jechuudha. Value isa asirra jiru indicate godhaa jechuudha. Salphaadhumatti akkasitti hubachuu dandeessaa. Kanaafuu as yoo dhufne given double pointer p which is valid operation jedha. P5 minus p. Kanaafuu inni kun maalidha? Kan value kuusuudha. Kanaafuu kun kan value kuusuudha jechuudha. Address of p value p kuusuuf fayyada. P 5 dha doo jennee value p kana point godhaa jechuudha. Point to value. So value kuni value dha jechuudha. So value ni 5 hir'isuu p odoo jennee p addressii dha jechuudha. P addressii dha. Lakkoofsa irraa addressii hir'isuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaafuu kun valid operation miti. Eshi p 0x kana. Kanaafuu addressii kana fuutanii p irra kaa'uu hin dandeessan jechuudha. Kanaafuu kunis valid miti jechuudha. Kunis sirriidha. P is not equals to 0. Kana value wayitu irra jira waan ta'eef 0 faana wal qixa miti jechuudha. Kanaafuu P is this correct answer. Which pointer related statement valid? B is car and the CP is car. Kamtu sirriidha jedha. Kanaafuu kunis pointeriidha. Kunis sirriidha jechuudha. Kuni sirrii agarsiisaa jechuudha. Which one of the following for loop will not work? Kamtu hin hojjetu jedha. For loop kamtu hin hojjetu. Mee kana fudhadhaa. Kuni sirriidha mitiire. I equals to 0, I less than 5, I plus plus. Perfect kun sirriidha. Kanatti brackettiidhuma gootu as gidduutti valuutu hojjetamaa jechuudha. For int I equals to 5, I equals to minus 10 akkasitti hin jiru jechuudha wanta kanadha. For int I equals to 5, I less than or equals to jechuun dandeessu. Kunis value isa dhumaa keenya sana daangeessa malee dhiibbaan qabu jechuudha. Kunis sirriidha. Nan hin ta'u. So correct answer is B. B is correct answer. Eshi. B is correct answer. B is correct answer. Which optional in switch statement? Kamtu optional ida? Default ida. Default barreessuu dandeessu dhiisuu dandeessu. Continuous statement case of execution. Causes of execution to skip. Fakkeenyaaf first statement after loop. Continuun maal yoo godhedha kan inni skip godhu. Valuun sun yoo wal qixa ta'edha jechuudha. Kana jechuun current iteration of loop value sana skip godha jechuudha. Fakkeenyaaf lakkoofsa tokko haga 20tti baasedhe barsiisaan lakkoofsa tokko hamma 20tti baasedhe lakkoofsa tokko hamma 20tti baasedhe tokko kaasee haga 20tti baasedhe 10 skip godhee jechuu danda'a. 10 skip godhee jechuu danda'a. Skip godhi gaafa jedhu isin if jettanii I less than or equals to 20 jette continue when if I equals to 10 jechuun dandeessaa jechuudha. So gara gaditti si yaa'otette akkasitti skip fayyadamuu dandeessaa jechuudha. Kanaaf ani kana godhee current iterationidha kan inni skip godhu jechuudha. So kuni sirriidha. Eshi which one is not mandatory in a function declaration? Function declaration keessatti mandatory kan hin taane kamedha? Return type in dirqama. Function keessatti int final exam jettanii akkasitti gatuu dandeessu jechuudha. Function declaration keessatti so kuni mustidha jechuudha. Kuni mustidha. Kuni function namein dirqama, parameteriin dirqama miti jechuudha as keessatti. So parameter is not mandatory. Parameteriin mandatory miti jechuudha. Kuni warri kun deebii sirriidha jechuudha. So shanaffaan maal jedha?
which gives the memory address of the first element of an array jedha. Kana ta'a jechuudha. Kuni fakkeenya first element kan agarsiisu kun value agarsiisa jechuudha. Value lakkoofsa. First element kan agarsiisu kanadha. Kun value agarsiisa. Array of tun kun immoo surumayyuu dogoggora. Kun value lammaffaarra jiru agarsiisa jechuudha. So kana jennaan sirriidha jechuudha. Array inni kun memory address of the first element in the array. Memory address first element jechuudha. Kanaafuu sin shawaduu dandeessa. Dhugaaf sobaa. So partii lammaffaan true false dha jechuudha. Partii lammaffaan true false dha. The body of while loop always execute at least once dha. Dhugaamoo soba kun. Dhugaamoo soba. Sobadha jechuudha. Kun sobadha jechuudha. Eeshi. Lammaffaadha. In call by value dhaan gaafa waamu changes to formal parameter do not affect actual argument. Actual argument isa gara gadi jiru injeekuu jedha. Fakkeenyaaf akkam sinin fakkaate int val jenne asitti inti a odoo jenne inti meenii keessa jiraanne inti meenii keessa teessanii osoo int a is equals to 5 osoo jettanii val a value odoo dabarsitanii jechuudha. Asitti function waamtan. Val a gaafa jettanii function call gootanii jechuudha. Function call ta'e. Val a gaafa jennu function call ta'eera. Kanaafuu vaaliuudhaan darbe jechuuni vaaliuudhaan darbe gaafa jennu vaaliuun isheen kun dhuftee as dhuftee function kana keessatti waan ta'e hojjettee as keessatti waan ta'e hojjenne calculation mataa keenyaa hojjenne gaafa gaddeebitu gaafa iddoo kanatti gaddeebitee siyaawutii baatu maal ta'a jechuudha. Injijjiirramuu jechuudha. Vaaliuudhaan gaafa maal ta'u vaaliuudhaan paas gaafa ta'u jechuudha. Garuu referansiidhaan paas ta'eera taanaan hundee isaati oriijinii isaa fudhate waan ta'eef adreesii isaa qabateera waan ta'eef akka waan isin qolfii namarraa fudhattanii mana namaa seentanii waan barbaadan hattaniiti jechuudha. Minatiin agaruu isin. So call by value changes to formal parameter do not affect the actual argument. Isa paas itti ta'e sana hin miidhu jedha. Kanaafuu dhugaadha jechuudha. Wanti jiru dhugaadha jechuudha. Sadaffaan a function must specify the data type of the item it returns. Function must specify data type isa durayyuu banneerra beekamaadha jechuudha kunis. It is possible to have function with no parameter and no return value. In danda'ama. Void qaba waan ta'eef jechuudha. Function with no pattern fi no return value. Return value void message display gochuu dandeessu waan ta'eef jechuudha. So global variables can override local variable with the same name without extra operator. Kun soba. Matumaa ta'uu hin danda'u. Global variable kan inni local variable yookiis immoo main function keessatti waamamu unless otherwise different from local variable name yoo qabaatedha. Local variable name yoo qabaatedha jechuudha. The do while loop checks the condition before executing the body. Dhugaadhaa kun? Never. Do while looping jalqaba execute godha. At least once kan jenneef kanaaf jechuudha. Inni kan biraa a recursive function is one that calls itself. Truudha jechuudha kun. Recursive function jechuun functionii mataa isaatiin mataa isaa waamuu jechuudha. Inni kan biraa the break statement in this or loop processing when encounter. Kana dhugaadha jechuudha. Break statementiin kuti bahi dhiisii too bahi bakka jirtutti dhaabadhu bahi fixxeetta jedheeni kutee baati. Default parameters must appear at the rightmost position in the parameter list. Gara maalitti argama? Rightmost position itti jechuudha. Kun komanidha. In for loop, the loop body necessarily execute at least once. Kun akkan sobaa jechuudha. At least waaniin
kan inni loopichi at least waan godhu eeyu qofadha do while loop qofadha jechuudha. Next irratti paartii sadaffaan outputidha walitti deebina. Paartii sadaffaan yoo isinitti dheeres isin jibbisiisa jedheeni kanaafuu paartii sadaffaa kana dalagnaa jechuudha. Outputii isaa asitti baasnee isiniif hojjedha jechuudha. Nagataa subscribe gochuu hin dagatina. Final examidha. Final examii garagaraati baay'ee salphaadha. Isinumti bicha enjoy godhaa hin tashaniinaa hojjedhaan isiniin jedha. Subscribe gochuu hin dagatina. Mana keenya erga dhuftanii subscribe godhaa. Obboloota keessaniif share godhaa. Anaanis koomentiin abbarreessaa na jajjabeessaa.